Asliyyee wanni Gaara sin jedhaa mul'ataa lafaa deemtee. jira torbaan kana keessaa garaa rabbi. Asliyyee. Ooye. Addi ilaali kan rabbis daadhu isaati maali qoyi. Yoom na fayyadda qoyi yoom na fayyadda asli. Keessan dhaqee sii gaafadha ayyee Amaaraan foola walitti qabnuun hunda. Sii jecha itti barreessa Namni takka guddaa- Amaaratti waa barreessee hin beeku. Hai sila bara namni osoo jiru walii iyyuudha beek rakkoon. Bar jala kana an quban qabu malee gama gadii gama warra foloowarii 100,000 gadii kana dallaala jiraa jedha nama kan walitti nama fidu Amaaraaf Oromoo sana sagantaa qabee waan akkasii san hin dhageenye yaad. Gaafadheetin jira waan xixiqqishoo takkaan san hin fadhu obboleessa kiyya kee inshallah. Waan daa'ima wajjin taphadhaan. Waan guguddaa gaxxamuu feetaa? Waan haftaamii baranna. Oromoon dillitu maal abbaa isiin naa goote. Oromoon kutaan 10 maal abbaa isiin naa goote. Guyyaa guyyaa taphachiisu maal. Waggaa 5 xiqqaa kanarra jiru guyyaa tokko taphadheen beeku geemii dhugaa rabbi. Taraan tun taraa tiyya sii galte taraa tiyya tan immoo Arsii minaamin Jimmaa minaamin hundi isaanii na taphachiisuu qaban sii galte. Kuyiin dandeettaa? Kuyiin Dubaay jirtu san Dibooraa. Fidi ee wallaahi hin danda'a. Qoymee ishee itti godhaa dheengadda naa barreessee qaxaroo geemti caawwataalee naan jette. Dhugaa rabbi fidi. Yaaboo maqaa adii tokko erge. Keessaan itti barreessoo dhufuu baattellee ayya. Maqaan isii naa dhufuu dide yaaboo. Wanti baanta eenyu isiin michuu warra dirraa ta'e gurguddu tasii hojii taphatan. Asliyyee minaamin ta'e tokko. No. Takka jira. Gucci. Dibooraa jedhamu takka ka dabbaa bareedaa akkuma keetii kana dabbaa bareedaa qabu takka Dibooraan hin beeka, Dibooraan hin beeka. Saayibtitti intala Ameerikaa jirtu amma addaan bahan. Eeywa. Eeywa. Fidi bakka adaganyaa naat jehin. Haramee wajjin taphattee gaafa harameen qaxaaqatte. Ee adaganyaa naat manaa mana hin tuffatin jiiti anaa fidi rubbu wallaa irra deema. Diyaasporaa ijaaree ijaaree irra deema. Lolaa qabdi yaa. Akkam? Isiin lolaa qabdi jaarsa lama moo sadii qabdi beektaa warra leenca kana mudhii hidhatee itti gagguuru qabdi beektaa. Afii an obboleeyyan hin qabu wallaa obboleeyyan Oromoo diida takkuun qabatee fiti wallaa. Obboleewwan illee akkuma jirutti ta'ee lolaa qabaachuu illee nama baasa yeroo ammaa kana. Habiibti bar lolaa irra dhaabbatee leenca 10 15 kennee bar mataa ol nama qaba. Obboleessi lamuma faa takkuma faa kenna bar. Obboleessi akka ati jiraattu illee hin barbaadu akka ati duutu illee hin barbaadu hin barbaadu. Obboleessi jifti. Eh? Lolaan kiyya nama waggaa 50ti maallaqa baasu leenca tokko nama baasa malee rakkoon qabu. Nama guddaa na barbaada nama guddaa maallaqa baasu biraa du'a. Ni beekta. Ka akka abdii hukumee kana xabbastu. Abdii hukumee dirqama qaba. Guyyaa kiyya ni dhufta abdii hukumee. Ati barbaade alaa kulli ala hirriiba sitti hin dhiisu. Wallaahi goo nama san fiddutti anne wallaahi jaartoo jira kun kan jirtu asli. Wallaahi nan fayyadu gaafan du'e. Maal naa gootan? Wayii kuullee du'e jechuu malee. Wallaahi dhugaa kiyya. Duuba jaartii hojii yoo rafne si wajjin rafa. Kaayiroo dhufu sitti agarsiisa wallaahi abbaa hojii raftu. Ati bar geemii kana taphatteetiin kaayiroo dhufuu qabda targiin godhamne. Nama meeqa geemii tapha geemii qaxaroo taphatee wal fuudha. Wallaahi Harargee kanaaf hin martiin nu jedhamne. gargaaruu qabdi bar wallaahi harargee martiin nu gargaartee waliin nu fuudhuu qabdi wallaahi. Jarri gisee feemasni biraa wal jaalatuyyuu gamaa gamana walitti cafuus gootee wal fuutifti gisee anaaftii kana maa callifte maal ta'e uummanni kun. Asliyyee akka taphan wal fuunee Oromoo shawwannu. No jechuun amma nullee nu fuudhu wanni nu hiiko wanni hiiko diyaaspooraan argati diyaaspooraan asii qopheessuu qaban. Oromoo shawwannu wal fuunee akka taphan wal fuune jenne. Hin shawwannu kama dhugaa wal fuuna si fuudha. Wallahi ji'a waadaa raaseen. Xiqqoo taragaaga'uu qabda barsi sodaadha amma wanni biraa miti. Jaartii taane si sodaadha bara. Wallahi Museenaa miskiina naa irratti bilbilee irraa fixa wallahi FB olii qabna irraa isii fixa wallahi. Museenaa nan sossoba warri jimmaa ni sossobama. Dhalaan fincilli dhalaan argee tana. Wallahi dhalaan jimmaa jala dhalaa miskiina ni sossobamti. Yaa'ii qabda kaati amma osoo jaartii biyya taate gisee asirraa gasirraa beerri si jaalanaa jettu callistee tuma dhageeffatta. Nakkaariifatti si galchee bara ijoollee warra magaalaati wallaahi. Keessa kiyyaa warra magaalaati wallaahi. Gubbaan allaalin as diyyee wallaahi akkatti si galchuu beeka. Ani jaartii manatti uummata keessaan agarsiisu hin barbaadu. Galuu osoo hin ta'in kaa guyyaa tokko tokko ni jiraa meeqa waa hedduu nu naasisiisin namni waraaba. Akkam goonare? Anaaf beeka rakkoon qabatu saniiti. Ummu seenaa daaba bittaaf daabaa nama maallaqa sitti erga kiyyaan bittaaf. Anaa sii biteettaan. Eshi. Akkas. Doolaara 10,000 naatu xalabaaf. Ayyaa. Lakki. Amata meeqa si hojii lafa hojii kiyyaa wallaahi boodiim nagaan ture. Lakkii. Ciao. Inni loltaa bar kun hidha hartaa kana amala kee kana sodaadha baran. Ibsirra isirreeti. Lakkii maaltu fide? Eshi maal ol taree an dubartii loltu hin sodaadhaa siin jedhe amala kiyya barachuu qabda. Gisee an lakki jedhellee kolfu. Aarradhaan nama sodaadhe asirraan xuunchaan kee joonsii nagaa asirraan gisee lolte hin deeman ikkoo onnee akkasii qabu barkuullee targagga'i malee. Wallaa sana jedhe erguma micciyoon tante dhuftee dhaabbata kan hojii deemtanii viidiyoo warra duraan beektee namaa kiyyaa kee tokko sisee wallaahi. Ani erguma akkasitti suufa kaayyattee miccoo tante gisee achi deemtu akkana harka keessa kaa'attee haadha seenaa siin kaayyatti booda jaalala qabsiise duraa sitti hin kijibuu ture dhugaa rabbii as dhiyyee Useenis si kijibuu ture. Akkam na seeta duraan. Duraan bakka nama gartee bakka nama bakka guutuu namaa tokkoon fadha sii galtee bakka akkasii si nayine bakka akkasii miccoo asiin harka keessa qabattee keeriyaa asiin immoo seenaa kaattee seenaan achi si jala deemtee akkasii makiinaa gisee banattanii seentanii san jaalalti sirra na qabdu duraan dhugaa rabbii sittiin kijibuu ture. Ati duraan hooma dhiiruma fadhiidoo gabaabduu garaa guddaa wayii na seeta gara guddaa wayii. Dhiira bakka koflaa tapha keetiin ajaa'ibsiisa malee akkas hin seene amma immoo sirriitti bakka akka malee wallaahi asliyyee. Dhaabbata qabaa bara mo'an. Wallaahi dhaabbata qabdan dhaabbata sanii fi qaama kan kee guutuun natti tole bakka dhiira guutuun fadha sii galtee ani. Wallaahi Eshi. Ammaatillee qorannaan gaggeessee asliin akkanaa ganda keessatti kan hagamta akka fudhatama qabaan jee wallaahi laazim sitti hin kijibuan. Waree warra naafitu jira kaayiroo keessaan. Ee waa'ee kaayiroo kana takkittiin si jalan baatu akka jaarsaaf jaartii walitti deebi'an beekta. Dhaggeeffadhu ammaan tana. Qoy ati kaameraa mana keessaa qabda. Hisaaba jaarsaaf jaartii wal gootu beektaa miti bar waan biraa miti ni ajaa'ibii anuu dhiyoo kana si jala taa'ee dhaggeeffadhe. Eenyu akkasii keessa achi ishii. Warra kaayiroo qofaaf Ameerikaa fi Kanaadaa biyya hunda akkasumatti hin quba qabu wallaahi. Saayiboota baay'ee onneen qabuuf. Akkasitti Rasaasni kee halkanii guyyaa warruma kaayiroo kana rukuta garuu. Bakka isin qeequun natti tola hin beeku wallaahi. Bakka biroo hin jirre wallaahi irra eenyu jira warruma kaayiroo Suudii qofaa jira. Akkasitti asliin nama wajji hariiroo sirrii qabanaan jaallafatti wallaahi. Bakka san booda isin jaalladha. Lafarratti miskiina yaani namni baay'een akkasuma jira garuu. Ee miskiina jaa wallaahi amma namni hariiroo namaa wajji lafatti hedduu wanni hin jenne Hamzaa faadha jaan Hamzaan keenya kun faan hedduu dilee siin jaa wallaahi. Jarri feemasaa bar jarri warra yoo namni arge itti fiigu sani suuraa jala ka'u faan amma namni bara yoo na arge illee uummata akka ittiin fakkaadhu wajjin oola daaraa keessa. Ee wallaahi daaraa keessan siinin jechuu sodaadhe wallaahi jecha kanaatummaan baga hin jette. Wallaahi Laa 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 akkami beektaa? Guyyaa hunda bakka biyya kana bakka nyaanni birrii shaniitu jira fuuliin birrii shaniitu jira. Bakka fuuliin 5,000tu jira beektaa? Ani bakka birrii shanii san jara wajjin ola guyyurraa fuulii wajjin nyaanname shaayii wajjin uynami kubbaa wajjin laallami guyyuu guyyuu gizee darge bakka uummata akka nama halkanii guyyaa addaan hin baane ka silkii isaa keessaa suuraa na wajji ka'ee hin qabne jira. Dhugaadha akkas jara kuman qaba wallaahi. Warri kuuwwani kun maal godhatee gizee gabbai shunkurtii bitatu bajaajii koraa yeroo wanno jedhullee fuuluma sanuu nuti feemasaa akkamitti nyaanne hin saalfata beelafaa oolan gaa birrii hin qabnellee. Ee kun maakiin akkasi jaa wallaahi maakiin baay'ee malee sochii. Aboo maqaa namaa ta'in saree kunoo rakkoon kee kana hin jenne. Nama sodaate haqa rabbiitti himi dhugaa jirtu maal nama sodaatta? Laa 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 makii intala tiyya akka tuqxu hin barbaadu saree. Maakii sanarran jaallattu wallaahi. Dhugaa dareen baay'ee malee miilaan lafan deemtu jaa wallaahi. Dhugaa dareen Baga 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 intala doktoraati lafa haa deemtuu barbaadda. Gana xiyyaara mataa keessa irra deemti. Atillee dhoysi atillee dhoysi akkas taate. Bakka Eh? if dhoysi atillee mana maa joolta daraa keessa. Siiturra feemas abbaa feetarraa. An jaarsa kiyya tanaa kabajaa mana keessa ol deebi. Akka ashitti namsaa dhorkitetti si dhorka. Wallaahi. Qaala biyya qabaannaa ol deebiira manatti. Maali an beektaa? Hin ta'u kaa uummata irraa barre waliin uummata irraa kophaa baatee jiraachuu hin danda'u. Ayyee taate bakka taate bakka asliyyee. Jabaadhu wanni isin ji'a arabaa na yaamu jira ayyee. Arabaaf ni raata naquu deema. Ashi, habibti. Ayyee.